يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم يا إلمنا مال تربي الراس دقي مال تربي سبيسي سودبي ما ربي الرافقات مال سيقول ربي سيا ماجر أردد قياتي كناف أبولي سكي يا ميت ربي أول أيا عبد كم يراك الله عاصيا دع عنك ما قد فات في زمان الصبا واذكر ذنوبك وابكها يا مذنب لم ينسه الملكان حين نسيته بل أثبتاه وأنت لاه تلعب أبولي سكي بديئة قوتي بديئة دليد بديئة كيسة ترتي بديئة راوت كانها يو أتي قام ربي ديبي ودبدي يو أتي وفتي هذا التيبو ودبدي أتي دقتي رانفتي تبتس ملكان قبدي جرتي قياتكم قال ميكان كي كمعسيا دبي سوفتي تفول ربي دابتي أتي عدد قياتين قال مين سر ربي مبرا الديمتو ها معسيان بيجي فولا كان كيتي ربي مبرا الارغني أجا يوم ربي معسيا رتي سيارجا أجا يوم ربي بكمالتي سيارجا هنجيني هندياني قام ربي ديبون قام ربي كلاؤن ذكري ربي تين قلبين تين نجيدون قرآن ربي تيت ديبون أتين نما همتشو في نما همتشون صفتيتات أتين ليغا نما غنقو في قبين نما نياتشون صفتيتات ربي تديبون هندياني ألم يأني للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله قلبي نما ربي تأمني نتي أمني جدو سلا ذكر ربي تين جيدون قد قدتون لافون هندياني ننجد ربي سبحانه بدير رجرتور رقم ربي ديبون هندياني بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة المحمودة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته daawwattoota keenya bakkuma jirtanitti nageenyi rabbi isinirratti haa jiraatu baga rabbiin umrii keessan qusatee sa'a kanaan isin eege faaruun ka rabbiiti mee nama isin bira halkanii nama isin bira guyyaa maraa dhaamsa gabaabaa fi wantoota muraasa tokko ka waliin laalluta رسولك عليه الصلاة والسلام إن الذي أنزل الداء أنزل الشفاء رب إبدي بوسي قريتش وجم بوسا جدا قافا إبدين بوتي قريتش وجم بوء كبيكم بيكا كولالو ولالا ركبني قريتشان قبل نجرو yaalli hundi qoricha mataa isaa qaba kanaaf rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam dhibdee buu wajji qoricha akka jiru nuu hakeekan nuu iman jechuudha kanaaf obboleeyyan kiyyaa mee guyyaa irraa waa'ee silaa ruqyaa sharciyyaa jedhamu wantoota gabaabaa tokko jedhee yoo rabbi fedhe immoo waan silaa qabatamaan ta'e tokko isin garsiisa rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam hedduu dhukkuba gadaa isaa argame qorichatti akeekan ka silaa achi duuba dhufullee qorichatti akeekan qur'aanni rabbi akka jirutti hundi qoricha yaalli bareedan kawaa hunda akeekiif tolu rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa qur'aana isaa keessatti nu akeeka waa hunda kanaaf dura dursee ganda duniyaa kana keessatti rabbiin waa lama xunda'eessee walqixa waa lama ardii tanarratti uume dhiira yoo jennu durba biratti uume dhabaa fi argata walitti uume guyyaa halkan walitti uume waa hunda qindii godhee walitti uume rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala akkuma san
dhukkubaa fi qorichallee wal bira uume rabbi. Ganda duniyaa kana ganda argataa fi dhaba dhukkubaa fi fayyaa jireenya akkasii kanarratti uumame ganda duniyaa kana namni gaafa dhibdeen tokkotti argamte dhukkubni tokko isatti argame dhukkuba saniif rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa sababa akka nuti fudhannu nuu godhe malee kanama fayyisu qoricha sanii miti. Rabbitu nama fayyisa garuu sababa qoricha san fudhatuu nuu godhe musabbib al-asbaab rabbii waa hundaaf sababa godhan waa hundaaf sababa akka nuti goonu nuu godhe duroomsuun harka rabbii jira garuu carraaqqata sababa nuu godhe daara baasuu rabbi harka isaa jira garuu uffatuu sababa nuu godhe quubsuu harka rabbii jira garuu nyaachuu sababa nuu godhe akkuma san fayyisuulleen harka rabbii jira garuu akka nuti qoricha fudhannu sababa nuu godhe jechuudha. Dhukkuba ardii tanarratti argama dhukkuba hedduun namaa ittiin du'u rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam akkana jedhan aktharu man yamuutu min ummatii ba'da qadaa'i illaahi wa qadari bil'ayn irra hedduun ummata kiyyaa erga qadaa fi qadara rabbiitii wanni inni ittiin dachii tanarraa duguugamu wanni inni ittiin du'u wanni inni itti dachii tanarraa baduun ija tana jedhan ija budaati al'aynu haqqun ijjitun dhuguma jirti jedhan osoo wanni silaa qadaa fi qadara firrisee namatti dhufu taate ija tana jedha rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam ija budaati gadaa nabii kennaa tokkoo sahaabaa osoo inni shaawara dhiqataa jiru tokkorra ol tare ani qaama akkana bareedu takkaan argine jedhe qaama akkana bareedu takkaa inuun argine aguma xiqqaa jecha inni darbate san namni kun kufee lafatti kufee dhaye addirki yaa rasuulallah ebeluu san dhaqqabi ebeluu san dhaqqabi jedhanii rasuula rabbiitiin mee tokkoon keessan maal irratti wal ajjeesa jedha rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam booda eenyutti bir'attan nama akkana godhe jennaan ebeluu jedhan dhiqadhuufi jedhanii akkasitti namni suniin fayyee rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam ija budaatillee qoricha ittiin akeekan addamul faasida akkuma san dhiiga badaa qaama namaa kana keessa jiru dhiiga qaama ilma namaa kana keessa jiru akka nuti kooban akka qaama kana keessaa kooban baasnu nu ajajan rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam umrii jiraatan keessatti yaala dhiiga baasuu yaala koobachuu kanallee nutti himanii turan alayhi salaatu wassalaam akkuma san tuqaa jinni namni yeroo hedduu yoo silaa ilma namaa kana jinniin tuttu maalitti yaadaa yeroo hedduu maalitti ilaala yoo ka jettan taate yaala kana osoo qur'aanan dura yaalle gara mana yaalaa marfeetti takkii wantoota garagaratti fiiguu isa dirqamsiisa san booda yoo sanirraa dhabe gara qur'aanatti as deebi'a garuu wanni nuu galuu qabu tokko akkuma ilmi namaa wal hassadu akkuma ilmi namaa wal waanyu jinniin illee ilma namaa waanyiti jedhan jinniin ilma namaa ni waanyiti yaala silaa jinniin tuqaa ilma namaa kana tuyxe rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam akkaataa nuti itti yaala kana geggeeffannu lafa nuu kaa'an turan alayhi salaatu wassalaam
ilmi namaa kun jireenya jiraatu kana keessatti wantoota marfame hedduutu jira. Wantoota isa marse kan nuti silaa ijaan hin garre kayoo ijaan silaa rabbi nutti mul'ise dheessinee biraa baqatuu dandeenyu ka akkasii rabbi nu bira kaa'e. Garuu nurraa dhoysuun ni'ima rabbiiti. Ilmi namaa kun hundi shayxaana qaba. Ilmi namaa kun hundi jinnii qaba. Akkamitti nuti jireenya jiraannu kana hunda keessa shayxaana wajji akka deemaa jirru beeka. Saleenti irra godhi. Jireenya jiraachaa jirru kana keessatti shayxaanaa fi jinniin akkanatti nu wajji deemti. Nama garii shayxaanni isaa huqqatee isa sodaataaf jecha shayxaana